Hin dogongorte. Sitti fakkaate. Yoo ati of ajjeefte waan jiruun dhaabattu si fakkaate. Waan namni ati irraa of ajjeefte sun achuma dhaabatu si fakkaate. Laali, warroota namni isaaf jedhee of ajjeese isa booda jireenya isaan jiraataa jiran. Waan yoo ati duniyarraa dabarte jiruun kun guutuun dhaabbattu si fakkaata. Nam tokko si quban qabu. Guyyaa tokko qofa suuraa kee maxxansu. Feesbuukaa fi ashaangulliitii kommentiif laayikii sirratti bochisu. Balballi guyyaa lammaffaan cufama, namni maqaa kee yaadatu hin jiru. Garuu ibiddi ati bantee deemte, madaan ati dhiiftee deemte ilmaan kee, abbaa warraa kee, maatii haadha kee nyaataa jiraata. Boqachiisuu osoo hin taane madeessitee ofiifillee ibidda jahannamiin lixxee maatiillee balbala rakkoo fi gadadoo fi gaddaa fi jiruun isaanitti hadhaahuutti dhiiftee duniyarraa deemte. Filadhu keessaa. Amantiilee addunyaa hunda keessatti of ajjeesuun yakka. Islaamummaa keessatti namni of ajjeese ibidda jahannam seena. Kitaaba Macaafa Qulqulluu kitaabban Kakuu Moofaaf Haarawa keessattis, Kiristaanaa fi Yahudaa birattis namni of ajjeese waan Rabbiin qofti qabaachuu danda'u daangaa itti dabre. Inumaa warra Kaatoolikii garii biratti namni of ajjeese iddoo qulqulluu keessatti awwaalamuu hin qabu, bataskaana irraa tajaajilan argatu jedhama. Kun immoo aadaa fi duudhaa ilmi namaa addunyaa tana gubbatti ittiin jiraataa amantiileen addunyaa guutuun balaaleffataa as gahedha. Bakka ati irraa fidde shayxaana irraa fidde. Waswasaa fi hasaassii dhukkuba sammuu keetirraa fidde malee dhalli namaan hayyamu. Dhalli bineensaallee hin hayyamu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Natti hadhaa'eera jireenyi du'uun filadhe baqqaa bu'aa tokkollee hin buufne durirraa hanga hadhaa kanaaf du'uun filadhee na fudhadhu yaa du'aa womaa faayidaa dhabe jiraachuu keessaa bu'aa dalagadhee argeera dalagaa jiru hundaa naaf hin milkoomne garuu diqqaarraa hanga guddaa haala naa mijeessi jedhee ka'an itti hasaase jigii na biraa deem jedhee dullaan na reebee ija natti babaase. Kophaa koo dhaabadhee kallattii arfaniin qilleensi natti iyya. Gubbaa na laalte malee gubatan mul'anne qaba keessi kiyya. Yaadda'ee gubachuurra deemutuu na baasa. Haada barbaadadhee hudhee uf rarraasa. Lubbuu tiyya dhabee lafarraa uf kaasa. Jettanii worroonni Makkaa dhoobaddani. Yaada akkasii dhiisaa arjaa arjaa caalu mootii ardiif samii of biraa qabdani. Gochaan ilma namaa ima si yaachisa. Yaada kan kee hundaa Rabbitti himadhu. Inni jiruu gaariif buddeena hin dhumanne fidee si nyaachisa. Qabeenyi biyya lafaa hundinuu fixeensa. Waliin hin dhalanne eennullee kaleessa. Kanaaf firii ta'ii gammadaa jiraadhu. Waan humna kan keetii dalagadhuu nyaadhu. Waan humna kan keetii ol ta'ee mudhatte Rabbii guddan laadhu. Malee anin du'aa jechuurraa fagaadhu. Fuldura kan keetii ifatu mul'ata. Fayyama kadhataa tooybataa jiraadhu. Waan afran takka sii dhaamuufin dhufe. Gurra qalbii qabduun na caqasi. Tokkoffaa, social media fi jireenya dhuunfaa kan keetii adda baasi. Social mediaan albee qara lamaati. Yookaa si qalaa, yookaa si qara. Jireenya dhuunfaa keetii waan nyaattu, waan dhuydu, waan keessa bultu, waan keessa ooltu hunda dhuftee social media irratti erga mul'ifteen booda gaafa girrisaan si qeequ maaliif na qeeqxani jettee gaafachuudhaaf mirga hin qabdu. Beeki, akka isaan si qeeqan kan hayyame si mataa keeti. Osoo ati jireenya kan kee gadi baaftee mul'isuu baattee namni waa'ee jireenya kan keetii maalitti beeka? Gartee balbala banaa dhiisanii hattuun maaliif natti seentee hin jedhamu. Hattuun akka hin seenne barbaadda taanaan balbala kan kee cufadhu. Lammaffaa, shamara jaalalaaf jettee tarkaaffii akkanaa kana ofirratti fudhattu. Dhugaadha, nama jaalattu tokkoof waan qabdu hunda uf dabarsitee erga kenniteefiin booda nama saniin ganamuu caala wanti nama dhukkubsuu fi wanti nama madeessu hin jiru. Garuu ammoo beeki, yeroo fudhata malee madaan kamuu qooruun isaan oolu. Namni ati isaaf jettee uf ajjeeftu kun dhuguma uf ajjeesuun kan kee isaaf malaa jedhiitii uf gaafadhu. Namni kun erga ati duuteen booda yeroo muraasaaf gaddee san booda fuudhee jireenya isaa itti fufa. Ati garuu kophaa kan kee awwaalamtee achumatti dagatamta. Sadaffaa, gaafa ati of ajjeeftu eenyutu miidhama sitti fakkaata? Girrisaa social media moo jaalallee kan kee ka jaalalaaf jettee uf ajjeefteef moo nama biraattu miidhama sitti fakkaate? Obboleettii tiyya, namni tokkollee hin miidhamu. Addunyaan waan ati godaanteef hin dhaabattu. Yeroo muraasaaf gaddee hunduu jireenya isaa itti fufa. Osoo fakkeenya fudhannee silaa qananii addunyaarraa fakkeenya fudhanna. Yeroo san namni hundinuu girriseefii iyyaafii bahe. Hardha garuu hunduu isii dagatee jireenya isaa jiraataa jira. Kanaafuu namni si'iif jecha jiruu ufii dhaabu hin jiru. Ati awwaalamtee achumatti dagatamtaa, addunyaan jiruu ufii itti fufti. Arfaffaa, namoonni uf ajjeesan yeroo hedduu waan jedhan tokkotu jira. Uf ajjeesee boqadhaa jedhu. Eessatti boqachuu deemta? Sila amantaa kamirratti ilmi namaa uf ajjeesee boqata jedhamee barreeffame? Waan Rabbiin si ajaje kam hojjattee, keeyrii kam dalagattee lafaa qabdaaf uf ajjeesuudhaaf jarjarte? Ufiinuu duutaa maaliif ufuutaa jedhan. Guyyaan keetuu dhufaa maaltu du'a kan keetiif si jarjarse? Xumura irratti du'a obboleettii teenna Booniidhaan gaddi guddaan natti dhaga'amuun ibsachuu barbaada. Garuu ammoo rakkoon feetes jiraattu uf ajjeesuun furmaata hin ta'u. ገንዘቤና ጉልበቴን እንጂ ነው የሚፈልግ የለም። ሰው እንዴት 6 ዓመት ለፍቶ ባዶ እጁን ወደ ሀገሩ ይመለሳል? ቤቶች ሀኒዬ፣ እዚህ ቤት። አቤት፣ ግቡ። ምን ሆና ነው? ትንሽ ደክሟት ነው አባዬ። ድሮም ሰው ሲያገኝ ይቀየራል። አሁን ምን አለ ተነስታ ሰላም ብትለኝ? ይህ ናኒ፣ ሄደን ቤቱን እንየው። ሀኒዬ፣ ቤቱ እኮ አቡ ብሩን ተካዋለሁ ብሎ ቢዝነስ ጀምሮበት ሳይተካው ከሰረ፣ አልተገዛም። አልተገዛም። ቤት የለኝም። አይ፣ እኔም እኮ አቅፌ ያሳድገት ጣሬ እንደሚያፈስል ነግራት ብሄድ በየት በኩል ተሸፋፍና ተኛች። አያችሁት? ሀኒዬ፣ በእናትሽ ችፕስ እኮ ልጀምር ፈልጌ የተወሰነ ብር ጎደለኝ። ትንሽ ብር አታበድሪኝም? አላልኩሽም? ይኸው ገንዘብ ስታገኝ አፈር አይንካኛለች። ሰውም አታናግረው። ኧረ እንደው ብሩ ቢቀር ሰው ከዱባይ መጥቶ at least ሽቶ እንኳን ይዞ ይመጣል። ኧረ ተያት፣ አሰማሽም። ይቺ ገብጋባ። ማነው? ለምን መጣሽ? ዝም ብለሽ እዛው ነሽ አትልኪም? እዚህ ምን አለሽ? መቼም እንደዚህ በባዶ እጅሽ መጥተሽ ያገባኛል ብለሽ አታስቢም። እያበድኩ አይደለም። አሉ ምን ለቀቅሽ እንዴ? አዎ ለቅቄያለሁ። ሁሉም ሰው ገንዘቤና ጉልበቴን እንጂ ነው የሚፈልግ የለም። አንድ ሰው ደህና ነሽ ብሎ የጠየቀኝ እንኳን የለም። 6 ዓመት ሙሉ ለፍቼ የገዛሁት ቤት እንኳን የለም። አዎ ለቅቄያለሁ። ገንዘቤ ብቻ ሳይሆን እድሜዬም አመድ ሆኗል። ለቅቄያለሁ። ሁሉም እጄ አካውንቴ ላይ ያለችን 12,000 ብር ላቀረበች። አዎ ለቅቄያለሁ። አጎንብሰሽ ስትቆዝሚ ተደግፈሽ መጥረጊያውን አሳዘንሽኝ።